Tole nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu hordoftoota YouTube chaanaalii mul'ata shamarranii kan taatan akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kootti galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u baga jiraattanii isiniin jedha anis har'a dhufeen jira. Obboloonni kallattii garaagaraan koomentii naa kennaa jirtan immoo ulfaadhaa eebbifamaa. Obboloonni jajjabeessaa jirtan illee immoo baay'ee isin galateeffadha dhugaawwanni koorraa eebbifamaa isiniin jechuun jaalladha. Haala kanaan wal jajjabeessuun nutti haa baratu hundumti keenya jechuudha. Kanaaf yoo wal jajjabeessine yoo harka wal qabne iddoo guddaa geenya waan ta'eef isiniin jedha eebbifamaa ulfaadhaa isiniin jedha. Har'a immoo yaada tokko qabadheen dhufeera. Innis maalidha yoo jennee dhaloonni baay'een gaafii tokko warroonni gaggaafatan baay'eetu jiru tokko lama osoo hin taane isa kanarratti ani yaada tokko qabadhee dhufe anis wanta keessa koo dhufe jechuudha. Kanaaf namni tokko hamma beekurraa walii dubbata waan ta'eef egaa walirraa fudhatanii immoo ittiin jiraachuun barbaachisaadha. Isiniin jedha obboloota koodhaanis baay'een yaada keessan fudhadhee itti eebbifame waan baay'ee ittiin jijjiiramee jira isiniin jedha. Egaa isinis immoo akka fudhattanii itti eebbifamtan ittiin jiraattan nan amana. Innis immoo har'a kanan qabadhee dhufe waa'ee gaa'ela ijaarrachuuti. Gaa'ela nama akkamii wajjin ijaarrachuutu danda'ama? Gaa'ela ijaarrachuuf maaltu nu barbaachisa? Maaltu nurraa eegama? Jedhanii dhaloonni baay'een kan dubbatantu jirani. Gaa'ela ijaarrachuudhaaf wanti namarraa barbaachisu kan biraa tokkollee hin jiru. Inni jalqabaa maalidha? Of qopheessuudha. Gaa'elaaf qophaa'uu ta'uudha. Kanaaf gaa'elaaf of qopheessitee gaa'elattan seenaa jennaanii wanti itti seeneef hin jiru, wanti hin danda'amneef hin jiru. Gaa'elli immoo nama amanamaa ta'eef salphaadha. Garuu gaa'elli nama of hin dandeenyeef, nama maalummaa gaa'elaa hin beekneef, nama maalummaa jireenyaa hin beekneef ni ulfaata. Kanaaf gaa'ela keessatti seenuudhaaf, gaa'ela keessa seenanii jiraachuudhaaf, gaa'ela ofii seeran geggeeffachuudhaaf maaltu narraa eegama? Nama akkamii ta'ee tananii gaa'ela geggeeffachuu danda'a? Yoo nama akkamii ta'een gaa'ela sirrii keessa jiraachuu danda'a? Jennee of ilaaluun yookaan jettanii of ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf gaa'elaaf qophaa'uu ta'uun gaa'ela sana keessatti wanta gaa'ela sanaan barbaachisu guutuu jedhuudhaaf of qopheessuun barbaachisaadha. Kana innis maalidha yoo jenne yaadadha. Yaadni murteessaadha. Nama tokko wajjiniin walii galteedhaan jiraachuun mana ijaarrachuun akkasuma miti waan ta'eef ni ulfaata. Isa kanaaf immoo of qopheessanii nan danda'a jedhanii yeroon koos ga'e jedhanii gaafa itti seenanii barbaachisaadha. Namni tokko maqumti narraa yaa'u jedhee itti seena akkas miti. Maaliif gaa'elli jireenya waan ta'eef gaa'elli dallaa loonii miti har'a ijaarramee boru kan diigamu. Kanaaf wanti nu galuu qabu isa kana inni ijooni. Gaa'elatti seenuu irratti waaqayyoon irratti kadhachuudha jalqaba irratti. Maaliif namni kamuyyuu erga dubartii tokko ta'ee dhiira tokko ta'ee lafa kanarra dhufee egaa gaa'elaa raawwatachuun isaa hin oolu beekamaadha kun. Isa kanatti seenuudhaan duratti immoo waaqayyoon kadhachuun barbaachisaadha. Nama amanamaa ta'uun barbaachisaadha. Nama jabaa ta'anii gaa'ela ofii geggeeffachuun gaariidha. Egaa bara kana keessatti immoo namoonni baay'een kan irratti xiyyeeffatan qabeenyadha. Ispeeshaalii keessatti immoo shamarran qabeenya qabdi jedhanii kan gaafatan jiru miti baay'inaan. Dhiirri immoo konkolaataa qabaa, mana qabaa, waan akkasii jedhamanii wal gaafatu. Inni kun immoo anaaf gaarii miti. Iddoo guddaas naaf hin qabu jechuudha itti sidhaman waan ta'eef. Kanaaf qabeenyi yoo jiraate nama miidha miti, nama fayyada waan ta'eef. Garuu qabeenyi immoo hin dhufa hin bada waan ta'eef qabeenya irratti xiyyeeffachuun gaarii miti. Akkasuma immoo bifa namaa irratti, bifa walirratti dhaabbii walirratti xiyyeeffachuun gaarii hin ta'u. Maaliif nama hin fayyadu waan ta'eef. Nuti kan jiraannu bifa namaa sana ilaallee miti. Kan jiraatamu yeroo baay'ee waaqa ilaalameeti malee nama ilaalamee miti. Garuu namni akka namaatti immoo yaada isaati kan ilaalamu maleedha. Bifa isaati miti. Bifa isaa yookaan bifa ishee ilaaltee jiraatta miti. Kanaaf yaada nama sanii akkamittiin akka walii galan jaalalli gidduu isaanii hammam akka jiru kanneen ilaaluun barbaachisaadha. Egaa bu'aa yerootiif jedhanii mootu iddoon taane seenuun gaarii hin ta'u. Qabeenyas barbaannan qabeenyi dhufa hojjetamne wanti hin dhufne tokkollee hin jiru. Garuu jalqaba irratti jaalalli jara lamaa sana gidduu jiraachuu qaba. Egaa jaalalli yeroo kamuu hin jiru. Maaliif jennaani jaalalli mo'adha waan ta'eef jaalalli obboleessa obboleettii kee hundumaayyuu hin jaalatta waan ta'eef
nama jaalattu sanarratti qofa miti immoo kan gaa'ela dhaabattu maaliifi nama tokko baay'ee akka lubbuu wajjin jaaladha isa malee hin jiraadhu gaafa jette isa sanarratti gaafa of gatte isa wajjin jiraachuu baachuu dandeessa maaliif carraan kee eessa jiraachuu baachuu danda'a waan ta'eef carraan kee eessa jira kan waaqayyo si akeeke sana bira jira jechuudha. Kanaaf carraa waaqayyo lafa namaaf kaa'e sanarratti hundaa'anii jiraachuun barbaachisaadha. Maaliif waaqayyo gaafa carraa tokko namaaf kennu haala irratti hundaa'e miti, bifa irratti hundaa'e miti, qabeenya irratti hundaa'e miti, faayidaa yeroo irratti hundaa'e miti waaqayyoon kan carraa nuuf kennu jechuudha. Carraan kee isa irra nu buuse sanarra mootu jabeeffannee waliin jiraachuudha. Kanaaf gaa'ela haala kanaan ijaarrachuun hin danda'amaan isiniin jedha. Wanti gaa'elaaf barbaachisu jalqaba irratti of qopheessuudha. Gaa'ela gaarii argachuudhaaf garuu ati gaarii ta'ee mul'adhu. Ati gaarii taatee gaafa argamte gaa'ela gaarii argattaa jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti nama gaariin arganne nama akkamiitiin gaa'ela wajjin dhaabadha, nama akkamii wajjin jiraachuu danda'a jedhanii yaadan dhiphachuu, yaadan busanii baasuu osoo hin taane ati nama gaarii taatee gaafa of qopheessite gaaruma akka keessantu si qunnamaa jechuudha. Kanaaf gaarii ta'uun barbaachisaadha jalqaba irratti ofiif jechuudha. Nama gaarii filachuun duratti ofiif gaarii ta'anii argamuun barbaachisaadhaan isiniin jedha. Yaanni ani qabus kana egaa namoonni baay'ee sagalee yookaan komentii naa kennitanii turtanii sagalee riikaardii gaafa waraabdu riikaardiin dheeressinii gabaabsiinuuf waraabinaan jettanii turtanii tolee jedhee jira. Kanaaf daqiiqaa 8 ol waraabuun hin fedhu. Kanaaf nama gaarii wajjin jiraachuun dhaafi gaarii ta'anii argamu, jireenya gaarii jiraachuudhaafi gaarii ta'anii mul'achuun barbaachisaadha. Wal jaallachuun jaalalaan nama jaalalaa ta'uun barbaachisaadha. Obsuun barbaachisaadha. Wal danda'uun barbaachisaadha jechuudha gaa'ela keessatti. Namni baay'een wal danda'uu dhabiinsarraan kan ka'e gaa'elli nama baay'ee kan diigamu baay'ee argina. Keessattuu fageenyarra taa'anii gaafa waliin jiraatanii obsa dhabanii waan xinnoo tokkorraan ka'anii gufatanii allayyaatti kan wal buusantu jira. Isa kana osoo hin taane obsanii waliif danda'anii jiraachuudha. Jaalalli matuma isaatiin danda'aadha, obsaadha. Kanaaf isa obsaa kana isa danda'a kana qabannee too'ee nutis immoo jireenya keenya ittiin adeemuu barbaachisaadhaan isiniin jedha. Kanaaf jaalala yookaan gaa'ela dhaabachuudhaaf nama qophaa'aa ta'uu, of qopheessuu, nama jaalalaa ta'uu, nama obsaa ta'uu, nama dandeettii mana ofii bulfachuu danda'u ta'uu barbaachisaadha. Qabeenya irratti hundaa'uu, miidhagina irratti hundaa'uu, haala irratti hundaa'uu, wantoota yeroo irratti hundaa'uun kun immoo gaa'elaaf nu fayyadu. Jireenya gaa'ela jechuun har'a ijaaranii boru kan diigan osoo hin taane amma dhumaatti kan wajjin jiraatanidha. Hamma lafa kanarra jiraatanitti jechuudha. Kanaaf gaa'ela eebbifamaa jiraachuudhaaf haala kanaanii ittiin jiraachuun barbaachisaadha isiniin jedha. Eebbifamaadha, ulfaadhaadha. Subscribe, share, like gochuun hin dagatinaa.